nama wal agarree teenyee haasa'aa oollee miseensi keenya tokko miseensan magaalaatti dur beeku fuulli isaa jijjiirameera. Suuta jedhee baaroon gidduu kana rakkina qaba akka qalbiin tuqameera naan jedhe. Miseensi kun Badhoo Dachaasaa jedhama. Magaalaa kanaa dhalatee guddatee asirraa deeme. Asirraa ergamee qabsoon mataan see rakkina. Nama qalbiin jabaa yoo ta'e malee qalbii si tuquu dandeessi. Akkas fakkaataa teenyee haasa'aa oolleetu galgala gama sa'aatii booddee oluma dabree nyaachifatee qawweessa nyaachifatee dura baarootti dhukaasa bane. Anas na faana bu'ee natti dhukaasa akka ture nan yaadadha. Rasaasi gamasiif gamana kiyyaa akkaseen bubuutu biyyoo natti facaaftu nan argaa. Garuu akkuman ta'ee baqa osoon deemuu of ajjeese na fakkaata Badhoon. Yeroon deebi'ee dhufu inni du'eeraa baaroon madaa'eera. Galgala gaafasii du'ee jechuudha baaroon. Badhoo yoo dhaqu Badhoo baay'ee jaallataa.